Itti aanaan ministeera muummee obbo Tamasgeen Xurunaan kalaqni aartii fi qulqullinaan hojjechuun yeroo mara qajeelfama hojii ta'uu qabu jedhan. Obbo Tamasgeen Xurunaan ergaa miidiyaa hawaasummaa isaaniin dabarsaniin turtii magaalaa Dabra Biraanitti taasisaniin warshaa konkolaataa kurfeessuu, warshaa burcuqqoo fi qaruuraa daawwachuu ibsaniiru. Warshaaleen kunniin galtee biyya keessaa fayyadamuun oomishaalee alaa galan bakka buusuun baasii sharafa alaa hambisaa akka jiran eeraniiru. Warshaan indastiriyaala kurfeessaa konkolaataa fi beelaa suphaa konkolaataa irraa eegalee guyyaatti konkolaataa 12 oomishuuf dandeettii akka qabus kaasaniiru. Dabalataanis warshaa oomisha qaruuraa Deedee Bootelii guyyaatti qaruura 400 fi 50 oomishuu danda'u daawwachuu ibsaniiru. Dhaabbatichi galtee dhibbentaa 86 kan biyya keessaa fayyadamuun qaruurawwan warshaalee dhugaatii fi qorichaaf oolan kan oomishu ta'uu eeraniiru. የሀገር ውስጥ ምርት በጣም በስፋት እየሄደ እንደሆነ አይተናል። የሀገር ውስጥ ምርት ማምረታችን ብቻ ሳይሆን ስታንዳርዱም ራሱ ከሌሎች የተሻለ አሁን ያየናቸው ተሽከርካሪዎች እነዚህ ከጀርባችን ያሉ አውቶቡሶች በጣም ምቾት ያላቸው ጅሊ ኦጋንሳ ኦላና ከንቲባ መጋላ ባህር ዳር ጎሹን ዳላማ ወንድርፈሙ ሙጠኖ ጂ መጋላ ጅማራ ቆደቴ ከንቲባን ቡልቺንሰ መጋላ ባህር ዳር ጎሹን ዳላማው Haasaa taasisaniin sabni Amaaraa fi Oromoo saba guddaa fi utubaa biyyaa kan ta'ee jiru waan ta'eef walitti hidhaminsa saboota kanneenii cimsuun tokkummaa jabaa uumuuf gara kana dhufneerra jedhaniiru. Jimma biyya mootii Abbaa Jifaar dhufee jaalalaa fi tokkummaa asiin dura hoduun dhaga'aa ture arguu kootti gammachuun qaba kan jedhan kantiibichi himala kanaanis muuxannoo hojiiwwan misooma Jimmaan qabdu qooddachuun magaalaa isaaniitti hojiirra oolchuun badhaadhina magaalittii mirkaneessuuf kan hojjetan ta'uu hubachiisaniiru. Kantibaan magaalaa Jimmaa obbo Xaa'aa Qamar gama isaaniin keessummootaan baga nagaan dhuftan jedhanii daawwannaa kanaan muuxannoo qooddachuu qofa osoo hin taane boqonnaa walitti hidhaminsa hawaasa lamaanii baroota dheeraaf ture daraan cimsuuf boqonnaa haaraadhas jechuun dubbataniiru. Bulchiinsa sablammii Oromoo aanaa Dawwee Arawaa ganda Ajootti mariin dhimma nageenyaa fi haala misoomaa irratti xiyyeeffate geggeeffame. Marichaan hawaasni gandichaa itti gaafatamaan waajjira paartii badhaadhinaa damee siyaasaa obbo Sa'iid Indirisii fi geggeessitoonni aanichaa bakka argamanitti adeemsifameera. Hawaasni gandichaas nageenyi kan hundaati caasaa mootummaa waliin qindoominaan socho'uu fi nagaa biyya ofii tikfachuun gahee hundaati jedhaniiru. Rakkooleen uummataas furmaata argachaa deemuu qabu jedhanii nagaaf dhaabbannee misoomni itti fufuu qaba jechuun kaasaniiru. Dhuma irratti obbo Sa'iid Indiris nageenyi dhimma ijoo ta'ee fi yeroon kan itti kennamu miti kanaaf biyya nageenyi ishee eegamee dhaloota dhaalchisuuf of qopheessuu qindoomina uummataa fi caasaa mootummaa jiru caalmaatti itti fufuun nageenyaaf dhaabbachaa misooma ariifachiisaa badhaadhina biyyi eegaltee itti fufsiisuun walfaana hiriiruun murteessaa ta'uu dubbataniiru. Guyyaan sabootaa fi sablammoota uummattoota Itoophiyaa marsaa 20ffaan bulchiinsa sablammii Oromoo magaalaa Kamiseetti kabajame. Guyyaan sabaaf sablammootaa 20ffaan mata duree waliigaltee dimokiraatawaa tokkummaa sabdaneessaaf jedhuun kabajameera. Kabaja guyyichaa ilaalchisuun waltajjiin mariis geggeeffameera. Afayaa'iin bulchiinsa sablammii Oromoo Aadde Faaxumaa Mollaa waltajjicha irratti argamuun ergaa dabarsaniin guyyichi obbolummaa sabaaf sablammootaa cimsuu keessatti gahee olaanaa qaba jechuun sabaaf sablammoonni Itoophiyaa hundi walqixa ta'uu eeruun tokkummaan Itoophiyaa ijaaruu jedhaniiru. Dhaabbileen sirna dimokiraasii Itoophiyaa mirkaneessuu danda'an ciccimoon ijaaramaniiru jedhan. Paartii badhaadhinaatti hoogganaan hariiroo uummataa fi idil addunyaa Dr. Biqilaa Urrisaan fooramiin sadeeffaan biyyoota miseensa misooma mootummoota baha Afrikaa mata duree nageenyaa fi tasgabbii mirkaneessuuf gahee dhaabbilee dimokiraasii biyyaalessaa jedhuun magaalaa Addis Ababaatti geggeeffamee jira. Dr. Biqilaan haasawaa taasisaniin tattaaffiin IGAD tumsa naannawichaa cimsuuf taasiftuu kan dinqisiifatamu ta'uu himuun Itoophiyaan waggoottan darban of bira darbitee nagaa fi tasgabbiin naannawichatti akka mirkanaa'uuf kan dandeessisu riifoormii dhaabbilee taasisuus ibsaniiru. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed nageenya mirkaneessuuf gahee bahataniin Noobelii nageenyaa argachuu ibsuun riifoormii dhaabbilee dimokiraasiin bu'aan galmaa'uu eeraniiru. Itoophiyaan akka miseensa biyyoota IGADitti dhaabbilee dimokiraasii cimsuun bulchiinsa gaarii uumuun nageenya naannawichaaf gahee olaanaa bahataa jiraachuu kaasaniiru. Dirree siyaasaa babal'isuunis waggoottan torban darban hojiilee bu'a qabeessi hojjetamuu dubbataniiru. Kunis Itoophiyaan dhaabbilee dimokiraasii cimaa ijaaruuf xiyyeeffannoo kennitee hojjechaa jiraachuu ishee agarsiistuudha jedhaniiru. የጎረቤት ሀገራት የኢኮኖሚ እድገት የፖለቲካ መረጋጋት እና ሰላም ማረጋገጥን ታሳቢ ያደረጉ የሪፎርም ስራዎች ናቸው እየተሰሩ ያሉት ማለት ነው።